Nagaan Waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Sabni Waaqayyoo attam jirtu. Waaqayyo fedhasaaf jaalala isaa ta'ee guyyaa har'aa immoo keessumaa yeroo televizyiiniin moo'a yeroo somaaf sagadaa labsika keessa dubbii Waaqayyo walii wajjiniin hirmaachuu danda'uuf carraa argachuu keenyaatiif galanni Waaqayyoof haa ta'u jecha har'aa dubbii Waaqayyo keessaa walii wajjin kan hirmaannu ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Efesoonitti kan barreesse boqonnaa 2:20 irraa akkas jedha. Nan dubbisaa maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Isin jedha Phaawulos amantoota warra Efesooniin, isin hundee ergamootaaf raajota irratti ijaaramtaniittu. Kiristoos Yesuus immoo ofii isaatii dhagaa golee qajeelchuudha jedha. Dubbii cimaan irratti dubbannu isin hundee raajotaatii fi ergamoota irratti ijaaramtaniittu kan jedhudha. Hin kadhanna. Gooftaa keenya abbaa keenya galanni guddaan siif haa ta'u. Nama taanee guyyaa har'aa geenyee kaleen keenya otoo nuun ganiin, sombi keenya otoo nuun ganiin, onneen keenya otuu jiruun dhaabiin, balaa bakkeefis otuun saaxilamiin nu gargaartee asiin nu ga'u keetiif maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Sagalee kee kana keessatti immoo waan nutti himuu barbaaddu nutti hime, waan nu barsiisuu barbaaddus nu barsiisi. Maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Iddoo nama dubbisee yoon irra deebi'ee dubbisee badanatti hin fakkaatu. Isin hundee ergamootaaf raajotaa irratti ijaaramtaniittu. Biyya lafaa kana keessatti kan akka macaafa qulqulluu jireenya namaa wajjin walqabatee, seenaa wajjin walqabatee, haala amma jiru wajjin walqabatee, isa dhufuudhaaf jiru wajjin walqabatee namaa dhiyeessu macaafni tokkollee lafarra hin jiru. Gama seenaadhaan, gama jireenya amma jiruun, gama sabboor dhufuudhaaf jiru walitti hidhuudhaan fidee nama dura kaa'ee nama argisiisu macaafni tokkollee lafa kanarra akka hin jirre isinitti himuun barbaada. As keessatti dubbii Waaqayyoo kana keessatti Phaawulos kan inni jedhu waa'ee hundee ijaarsaati. Ijaaramu mana wajjin kan wal fakkaatu jireenyi namaa attamittiin akka inni ijaarame, maarratti akka inni ijaarame Phaawulos dubbata. Macaafni qulqulluun kan sinibu jalqabaa hanga dhumaatti keessa deemtanii yoo laaltan takka takka jireenya dhuunfaa, jireenya maatii, jireenya garee, jireenya hawaasaa ijaarsa manaa wajjin wal qabsiiseeti. Wal fakkeesseeti dubbata. Mana dhagaa irratti ijaaramee, mana cirracha irratti ijaaramee, nama manni immoo irratti diigamee, mana nama godoo ijaarratee keessa taa'u, mandara ijaaramee, mandara diigamee, kan kana fakkaatan macaafa qulqulluu keessatti taa'anii jiru. Keessumaayyuu immoo raajiin Isaayyaas macaafa isaa jalqaba hanga dhumaatti boqonnaa 1:66 walitti qabne yoo ilaalle ijaarsa manneetii waliin wal qabsiisee haala jireenya hawaasichaa keessa jiru, jireenya hawaasichi keessa jiru immeejii isaa yookiin bifa isaa fuudhee nu argisiisee waan xumuru irratti fakkaata walitti dhiye. Kaayyoon lallaba kanaa jireenya ofii dubbii Waaqayyoo irratti ijaarrachuun, barsiisa ergamoota irratti ijaarrachuun, barsiisa raajota irratti ijaarrachuun barbaachisaa akka inni ta'e hubachiisuudha. Mee gara duubaatti isin deebiseen akkuma sila isiniin jedhee Isaayyaas wajjin walitti isin qabsiisee akka waa ilaaltan yookiin immoo akka bifasaa argattan gochuuf yaaliin godha. Qabxinni jalqabaa manneetii onan. Isaayyaas boqonnaa 6:11 irratti akkas jedha. Yommuu isaan yaa gooftaa kun hamma yoomitti jedhee nan gaafadde. Innis deebisee hamma mandaroonni onanii namni keessa jiraachuu dhibutti, manni duwwaa ta'utti, hamma maasiin duudee badutti naan jedhe Waaqayyo jedha. Manneetii onan, mana onaa. Mana onaa irraa jalqaba Isaayyaas boqonnaa 6 irratti hamma yoomitti. Rakkinni kun hamma yoomitti yookiin immoo wanni amma mul'atu kun, wanni amma ija keenyaan arginu kun hamma yoomitti deema? Mana ona akkas jedhe Waaqayyo.
hamma mandaroonni onanii namni keessa jiraatu dhibutti mandara one mana one jechuudha. Mana ona jechuun namni keessa kan hin jirre yeroo tokko jiraachaa kan ture amma garuu keessa kan hin jirre jechuudha. Amma garuu namni kan keessaa bahe jechuudha. Bifa badee kan taa'u jechuudha. Kan kosaayiru jechuudha. Kan foolii godhateeru jechuudha. Manni one jechuun eenyummaan sabichaa keessumaayyuummoo dhaloota kiristoos dura keessumaa Israa'el inni gara kaabaa jiru ergaan Isaayyaas raajiin Isaayyaas jara kana laallata waan ta'eef dhaloota kiristoos dura bara 7:20-21 kana keessa yeroo isaan hariiroo waaqayyo wajjiniin qaban jalaa hunkutaa'e yeroo sabichi karaarraa bade yeroo sabichi jireenyi isaa one ture kanaaf mana onaa wajjin walqabsiisee dubbata namummaa onuu danda'u. Namummaa namummaan keessa kan hin jirre safuuf safeeffannaa kan hin qabne namummaa yaaduuf xiinxaluu hin dandeenye eenyummaa sammuurratti otoo hin taane miirarratti ijaarame fageessee ilaaluu kan hin dandeenye ilaalee xiinxalee murteessuu kan hin dandeenye hammeenyi keessa kan guute jallinni keessa kan guute dhiiga dhangalaasuun keessa kan guute namummaan kan keessaatii one jechuudha. Kana himee erga darbee booddee Isaayyaas 2ffaa irratti immoo boqonnaa 24 lakkoofsa 10 irratti immoo akkas jedha ilaalaa jalqaba irratti manneetitu one ittaansee immoo boqonnaa 24 irratti waan na ta'u sinitti himaa. Boqonnaa 24 lakkoofsa 10 irratti Isaayyaas akkas jedha mandarittiin ontee hin diigamti jedha. Sila mandaratu one amma garuu hin diigamti jedha onuu duwwaa otoo hin ta'in carraan mana kanaa onuu duwwaa otoo hin ta'in diigamuutti deema jechuudha. Leveliin 2ffaan yookiin sadarkaa 2ffaan gara diigamuuti. Inni leveliin tokko sadarkaan 1ffaan onuudha. Sadarkaan 2ffaa onaniima taa'u onaniima duwwaa taa'u namni keessaa dhibuu duwwaa otoo hin taane diigamuu kollaapsii gochuu kufuu jechuudha. Manichi onee argamuu qofa otoo hin taane yookiin onee waan hafu miti jechuudha. Manichi yeroo dheeraa booda hin diigama. Akkuma beekamu dhaloota kiristoos dura Israa'elinni gara kaabaa jiru bara 7:22 Samaariyaan harka warra Asooritti kufte Samaariyaan hin diigamte. Sabichis hin booji'ame kufaatiin walii gala biyya irratti dhufe gaaga'umsi guddaan biyyicha mudate eeyyee walii galma diigamu walii gala kiraayisisii walii gala kufaatii walii gala biyyicha mudate. Kufaatiin eenyummaa kun kufaatiin hawaasaa kun mandaroota diigamuu qofa otoo hin taane eenyummaa diigamuu yookiin kufaatii eenyummaa gama hafuuraan gama hawaasaan gama siyaasaan gama dinagdeen gama ilaalchaan gama hundumaan diigamuu harkisee fidee dhufa jechuudha. Kanaaf manneetiin onanii taa'u qofa otoo hin taane diigamuutu ta'a. Hin diigame jireenya diigame namummaa diigame abdii diigame karoora diigame boruu diigame. Sababiinsa sabichi hariiroonni waaqayyo waliin qabu jalaa waan hunkutaa'eef wanni gara biraa miti. Namni kallattii gara biraadhaan hiikalaachuu danda'a. Kallattii siyaasaadhaan, kallattii hawaasaatiin, kallattii dinaddeedhaan, kallattii immoo mootummaa babal'ifachuudhaan midiliisii keessatti wanna ture isa wajjin walqabsiisee namni kallattii adda addaatiin hiikalaachuu danda'ata. Macaafni qulqulluun kan nutti himu garuu sabichi hariiroo inni waaqayyo waliin qabu harkatti waan jalaa hunkutaa'eef. Hin onee 1ffaan, hin onee 2ffaan onuu duwwaa otoo hin ta'in hin diigamu 3ffaa. Ona keessa erga turanii booda erga manni jalaa diigamee booda sabichi kun ba'uun isaa namni gara waaqayyootti deebi'uun isaa namni yaa waaqayyo balleessineerra isa kana gaanni waaqayyo barbaadu balleessineerra fuula kee duratti yakkineerra cubbuu hojjenneerra waaqarratti si yakkineerra lafarratti si yakkineerra nama ta'ee jara keenya kan lafarra deemu. Nama ta'e kana deemu kan waaqayyoon hin yakkine hin jiru. Period. Namni cubbuun hojjenne hin jiru hunduu cubbuun hojjeta. Wanni murteessaan garuu cubbuu hojjechuu dadhabuudha otoo hin taane qalbii jijjiirachuu danda'uudha.
gara waaqayyootti deebi'anii gara waaqayyootti deebi'anii sabichi boo'u jalqabe. Kanaaf yeroo boo'ichi saba kanaa yeroo imimmaan saba kanaa dhagaamu hin ga'e fuula waaqayyoo duratti. Hin aggeeffate waaqayyo yeroo tokko tokko rakkinni yeroo dhufu yeroo tokko tokko hammeenyi yeroo dhufu yeroo tokko tokkotti wanna abboonni balleessan irratti dhaloonni nittaanu gatii kan falu maal balleessine yaa waaqayyo nuudhiisi bakkoota abboota keenya bakka buunee qalbii jijjiranna dhaloota kana bakka buunee qalbii jijjiranna tajaajiltoota bakka buunee qalbii jijjiranna qotee bulaa bakka buunee qalbii jijjiranna warra siyaasaa bakka buunee qalbii jijjiranna jedhanii yeroo isaan gara waaqayyootti deebi'an. Waaqayyoon dhagaa waaqarraa kana macaafni qulqulluun kan inni nutti himu amala waaqayyoo keessaa tokko waaqayyoo waaqa dhagahee murtoosaa geeddaruudha dheekkamsasaa qabbaneessuudha rukuttaasaa xiqqeessuudha faayinaalii hambisuudha. Kanaaf inni ittaanee jiru Isaayyaas waan nutti argisiisa waaqayyo warra manni irrattoonni manni irratti diigame kun akka isaan deebi'anii qubataniitiif yeroo ni carraa laate boqonnaa 54 lakkoofsa 2 irratti waan jedhetti nutti hima. Inni iddoo dunkaana kee dhaabbadhu bal'isi iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi dunkaana kee haleeliidhisi finyoosaa dheeressi qofoosaas jabeessi jedha. Ilaalaa sabni kun manni jalaa dhoonee ture enzeen manni jalaa diigamee ture booji'amee ture faayina maayini kufaatiin walii galaasa mudatee ture amma garuu deebi'ee galuun hin dhufe waan ta'eef biyya isaatti. Naannoo isaatti qeessaatti deebi'ee galuutu dhufe waan ta'eef yeroo deebi'ee dhufee galu immoo manni diigameera waan ta'eef kanaaf waaqayyo maal jedhe iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi dunkaana kee haleeliidhisi finyoosaa dheeressi qofoosaa gadi jabeessi jedha. Yeroo ofi ilaalanii gara waaqayyootti deebi'an yeroo sana murtoon waaqayyoon jijjiirama. Kutaa armaan olii yookiin ammaanii dubbise kana keessatti waaqayyo lafa dunkaana dhaabbatan namaaf kenna. Waaqayyo lafa dunkaana dhaabbatan iddoo dunkaana dhaabbatan qabiyyee namaaf kenna. Iddoo dunkaana bal'ifachuun dunkaanicha haleelanii dhisuun finyoosaa dheeressuun qofoosaa lafa keessatti jabeessuun garuu hojii namaati. Waaqayyo lafa sii kenna. Iddoo dunkaana kee dhaabbattu sii kenna. Wanni murteessaan. Iddoo argatte sanarratti maal akka hojjettudha. Amma dunkaana kee jedha waaqayyo sababiin isaa sabni amma deebi'ee dhufe ammaaf ammatti mana ijaarrachuu hin danda'u. Dunkaana keessa taa'a waan ta'eef. Dunkaana kee bal'ifachuun dunkaana kee haleeltee dhisuun finyoosaa dheeressuun qofoosaa jabeessuun hojii keeti. Isa kana kan waaqayyo. Kanaaf hamma mana ijaarratanitti dunkaana dhaabbatu jechuudha. Yookiin godoo dhaabbatu jechuudha. Arfaffaa irratti Isaayyaas isa kana gaawwanan jaalladha. Arfaffaa irratti Isaayyaas boqonnaa 65 lakkoofsa 21 irratti isaan mana ijaarratanii keessan jiraatu jedha. Meetoora isaas nittan hima. Mana one, mana diigame, manni erga irratti diigame booddee immoo deebi'anii dunkaana dhaabbachuu, dunkaana dhaabbachuurra. Arfaffaa irratti immoo mana ijaarrachuu. Isaan mana ijaarratanii keessan jiraatu jedha Isaayyaas 65:21 irratti. Kun sadarkaa arfaffaadha. Dura manatu one, itti fufuun manatu diigame. Kun booji'amuuf rakkina adda addaatiif saaxilamu wajjin kan wallaallatudha. Kufaatii waliigalaa wajjin kan wallaallatudha. Kufaatii siyaasaa, kufaatii dinagdee, kufaatii hawaasaa, kufaatii amantii isaan kana hundumaa wal keessatti wanna qabate kufaatii waliigalaa ta'uu danda'a. Isa booddee waaqayyo dunkaana kee dhaabbadhu jedhe ittaansee dunkaana kee dhaabbadhu jedheenii amma immoo mana ijaarratanii keessan taa'u jedhe. Mata dureen an irratti dubbataa jiru. Mana ijaarsa badeetiif qilleensi hin komatamudha. Irra deebiinsi itti hima. Mana ijaarsa badeef qilleensi hin komatamu. Qilleensi naturaaliidha. Qilleensi uumamaan kan dhufudha. Manni ijaarsa yoo bade qilleensaaf saaxilamuun isaa nafu. Amma iddoo kanatti arfaffaa irratti mana ijaarrataniit itti galuu jedhama. Mana onsuuf karoorri hin ba'u. Mana diiguudhaafis karoorri hin ba'u. Dunkaana dhaabbachuun hojii yeroo gabaabaati hojii akka tasaati ammuma balaan uumame yookiin ammuma rakkinni tokko yoo ta'e dafanii dunkaana dhaabu
jireenyi dunkaanaa yeroo cimsaati. Transitional prayer. Yeroo cimsaati. Maalirraa diigamurraa gara mana ijaarrattuutti cehuudhaaf yeroodhaaf kan ta'u yeroodhaaf dunkaana dhaabbatu. Yeroo cimsaati jechuudha. From destruction to construction. Diigamurraa gara ijaaramuutti kana gidduutti dunkaana dhaabbata namni. Kanaaf dunkaana kee dhaabbadhu yeroo waaqayyo gidduutti. Dunkaana kee dhaabbachuu taasisee immoo mana ijaarrattaadha. Mana ijaarrachuutti ceetama. Hedduun keenya jireenya fuuraa keenya keessatti bakka dunkaanaa jiraanna. Yeroo cehumsaa keessa jiraanna. Transitional prayer keessa jiraanna. Mana ijaarranne mana diigamurraa eeyyee kee abaaneerraa garuu dunkaana keessa buufanne mana ijaarranne baay'een keenyatti hin galle. Manni keenya ijaaramne baay'eensaa kallattii hafuuraan. Kanaatiif yeroo cehumsaarra jirra. Dunkaanni immoo transitional prayer yeroo cehumsaati isiniin jedheera. Kanaaf baay'een keenya amantii kiristiyaanaa keessatti transitional prayer keessa yookiin yeroo cehumsaa keessa jirra. Mootummaa cehumsaa jala jirra jechuudha jireenya fuuraa keenyaatti. Mootummaa cehumsaa jala. Maalirraa maalitti mana diigamerraa gara mana ijaaruutti cehuutti dunkaana gidduutti dhaabbata. Dunkaana keessa jiraanna. Isa Paawuloos jedhe wajjin walna jalaan qabsiisina. Inni kun sanaariyoo gara biraadha yookiin haala gara biraadha. Mootummaan cehumsaa yeroo baay'ee nagaaf tasgabbii irratti hojjeta malee waa'ee misoomaa irratti hojjechuudhaaf carraa baay'een qabu. Mootummaan cehumsaa karoora waggaa 10 baasuu hin danda'u. Mootummaan cehumsaa karoora waggaa 50-30 baasuu hin danda'u. Mootummaa cehumsaati waan ta'eef. Jireenyi transition irra jiru. Jireenyi yeroo hundumaa dunkaana keessa jiru mootummaa cehumsaa fakkaata. Haala yeroo ishee ammaa irratti hojjeta malee isa boruu itti fufuu danda'u irratti waan hojjetaa jiru miti. Mana hafuuraa kan hin ijaarranne dunkaana keessa kan jirru. Dunkaanni baqattoota biyyaa bahan yookiin baqattoota biyyaa bahan immoo deebi'anii galan keessa yeroodhaaf kan ta'anidha. Warri baqattoota keessa kan ta'anidha dunkaanni. Warri biyyaatii ba'anii dhufan hamma manatti galanitti keessa kan qubatanii ta'anidha dunkaanni. Yookiin immoo biyya bakkeedhaatii baqatee waraanaan haa ta'u beelaan haa ta'u waan adda sababii adda addaarraa kan ka'e inni baqatee dhufe yeroodhaaf keessa kan taa'u shelteriidha dunkaana yeroo malee mana jireenyaa miti. Baqattoonni yeroo dheeraa dunkaana keessa taa'anii mootummaa gamtoomanii harka mootummaa gamtoomaniitii nyaatu malee gargaarsa nyaatu malee ofii isaanii qotatanii nyaachuu hin danda'anii ofii isaanii daldalatanii nyaachuu hin danda'anii harka namaarratti warra ijaaramaniidha jechuudha. Baqattoonni yeroo baay'ee UN'tu United Nations'tu gargaara. Afrikaa Union'tu gargaara. Yookiin immoo dhaabbilee miti mootummaatu gargaara. Gargaarsa warra jiraatan jechuudha namoonni dunkaana keessa jiraatan. Kanaaf jireenyi dunkaanaa recommended miti transitioniidha malee yeroodhaaf keessa darbuudhaaf nama gargaara malee yeroo hundumaa keessa jiraachuudhaaf nama gargaaru. Waaqayyo tarkaanfiin kana fakkaatu fudhachuun isaa baay'ee barbaachisaa ture. Mana diigamerraa godoo buufatanii dunkaana buufatanii dunkaana irraa gara mana ijaarrachuutti darbuun dirqama waan ta'eef. Ijaarsi manaa qofoodhaan yookiin qefeedhaan miti. Dunkaana qofoodhaan manni ijaarsi garuu qofoodhaan yookiin qefeedhaan miti. Garuu utubaadhaan ijaarama manni guddaan. Hanga ammaatti namoonni qofoo yookiin qefeedhaan jiraatanii gara utubaatti jijjiirachuu dadhaban hedduudha. Baay'een keenya qefeedhaan jirra. Baay'een keenya qofoodhaan jirra malee utubaadhaan dhaabbachuutti waan ceene miti baay'een keenya. Otuu utubaadhaan ijaarameera ta'eeti wanni baay'een wal makee wal nun rakkisu ture uummata tajaajiltoota dabalatee. Kanaatiif manni keenya baay'een isaa qofoodhaan qefeedhaan kan jirudha utubaadhaan miti. Sababiin isaa jireenyi keenya mana ijaarrachuu irratti yeroo keenya waan dabarsine irratti hin fakkaatu. Bara keenya kan nuyi dabarsaa jirru, tajaajila keenya kan nuyi dabarsaa jirru dunkaana keessatti. Dunkaanni immoo hin diigama. Yeroodhaaf malee hin diigama. Dunkaanaaf master pilaaniin hin barbaachisu. Dunkaanni master pilaanii magaalaa keessatti mul'atu. Lafti dunkaanaa hin argamu. Dunkaanni kaartaaf pilaanii hin qabu. Manneen kaartaaf pilaanii hin qabne immoo yeroodhaaf malee diigamuun isaanii nafu. Dunkaanaatiif kaartaaf pilaaniin hin bahu jara keenya. Dunkaanaatiif saayit pilaaniin hin bahu jara keenya. Manneetiin kaartaaf pilaaniin qabne immoo yeroodhaaf malee hin diigamu. Buldoozariin hin diiga. Yeroo tokko tokko warra akkasii kun manneetii seeraan ala jedhamu. Yookiin immoo yacaraqaa beetochi manneetii halkan ijaaraman.
mataa dhokfatanii otoo namni hin argin, otoo seerri hin argin, dingata warra ijaaraman manneetii akkasii kana yoo carraa qabee tochi farsaallu. Yeroo tokko diigamu manneetiin ji'a keessa ijaaraman. Manneetiin halkan ijaaraman, manneetiin dunkaanaa, kaartaa pilaanii keessa kan hin jirre diigamuun isaan hin hafu. Manneetiin akkasii warra seeraan alaa jedhamu. Inni shanaffaan Isaayyaas wal qabsiisetti hin xumuru bantiiwwan waaqaa haaraa fi lafaa haaraa wanna jedhudha. Isaayyaas 66:22 irratti akkas jedha. Bantiiwwan haaraa fi lafa haaraa warri ani uumu jedha Waaqayyo. Mee ilaalaa deemsa isaatii ilaalaa. Waaqayyo gooftaan mana onaa irraatii jalqabsiise. Mana diigametti ce'anii, dunkaana buufatanii, mana ijaarratanii ergasii booddee bantii waaqaa haaraatii fi lafa haaraa itti darbanii jechuudha. Shanansaa kana hin dagatiina mana one, mana diigame, godoo buufachuu, mana ijaarrachuutii fi waaqa haaraaf lafa haaraatti ce'uudhaaf. Mana waaqa haaraaf lafa haaraatti ce'u gidduu mana ijaarrachuutu jira. Isa xansee godoodha. Godoorraatii otuu mana ijaarratiin ilaa na hubadhaa saba Waaqayyoo. Godoorraatii akka toora kanaatti jechuudha. Godoo buufachuurraa yookiin dunkaanarraa otuu mana ijaarratiin waaqa haaraaf lafa haaraatti darbuun hin jiru irra utaalanii. Kanaaf mana godoo keessaa ba'anii, dunkaana keessaa ba'anii, jireenya dunkaanaa keessaa ba'anii, dhugaadhaan mana dhugaa ijaarratanii, jireenya kiristaanummaa ijaarratanii waaqa haaraaf lafa haaraatti darbu malee godoo keessaa ba'anii waaqa haaraaf lafa haaraatti hin darbamu. There is no way. Karaan tokko hin jiru. Toorris akkasii. Mana one, mana diigame, mana godoo buufachuu yookiin dunkaana buufachuu, mana ijaarrachuu waaqa haaraaf lafa haaraatti galuudha. Akkasii toorrisaa jara keenyaan. Mana diigame irraa gara ol waaqaatti darbuun. Mana diigame irraatti gara jireenya barabara waaqa bara haaraaf lafa haaraatti darbuun hin danda'amu. Manneetiin godoo yookiin dunkaana keessa jiran warreen akkasii kun yeroodhaaf malee akkuma sirriin hin jedhin diigama. Buldoozariin hin diiga. Wanna diigamu keessaatii isan diigamnetti darbuun rakkisaadha. Dura ijaarrachuu, jireenya kiristaanaa lafarratti ijaarrachuun, naamusa kiristaanaa lafarratti ijaarrachuun, dubbii waaqayyoodhaan ilaalcha addunyaa ofii world view ofii kana qarachuun, miira ofii bitachuun, akka dubbii waaqayyootti deddeebi'uun, buldoozarii yookiin immoo iskaavaaterii hafuuraa lafa kanarraa nama mancaasuu danda'u irraa nama oolchuu danda'ama. Qilleensa falaasamaa keessaa, qilleensa badiisaa keessaa yookiin immoo qilleensa gantummaa keessaa, qilleensa teknoolojii keessaa, qilleensa ammayyummaa keessaa nama oolchuu danda'a mana ijaarrachuun. Godoo keessa jirta taanaan falaasamni addunyaa sirraa diiguu danda'a. Dunkaana keessa jirta taanaan beekumsi biyya lafaa, ammayyummaan biyya lafaa, teknoolojiin biyya lafaa, siyaasni biyya lafaa, morqamuun biyya lafaa mana sirratti diiguu danda'a. Mana sakam mana afuuraa. Godoo afuuraa asirratti diiguu danda'a. Kanaaf godoorraa yookiin dunkaanarraa gara mana ijaarrachuutti darbuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf Paawuloos qabxii 6ffaan ijaarsa kiristaanummaa dubbata. Akka argamichi Paawuloos jedhutti isin hundee ergamootaaf raajotaa irratti ijaaramtaniittu jedha. Ijaarsicha hundeesaa kan buuse Waaqayyoodha. Nuyi aniif isin saba Waaqayyoo kan nuyi ijaaramne ergamootaaf raajota irratti. Barsiisni jallaan karaa gadhiise tokko jira. Nuyi warri kakuu haaraa malee kakuu moofaan ulaallata warri jedhu. Nuyi kan ijaaramnee jirru, kiristaanonni kan ijaaramnee jirru, bu'uurri keenya ergamootaatiif raajota. Kana jechuun kakuu haaraaf kakuu moofaa jechuudha. Kakuu haaraaf kakuu moofaan pirinsipiliin achi keessa jiru, qajeelfamni jireenyaa achi keessa jiru, amantiin keenya irratti kan hundeeffame isa kana irrattidha. Bu'uura kana nuti buusuu hin dandeenyu. Bu'uura haaraa buusuu hin dandeenyu. Bu'uura buufame irratti jireenya ijaarrachuun garuu dirqama keenya ta'a. Dirqama keenya irra ta'a. Kan nuyi irratti hundeeffamnee jirru. Hundeen amantii keenyaa, hundeen jireenya keenyaati yaa saba Waaqayyoo raajotaaf ergamootaadha. Raajonniif ergamoonni bu'uura keenya erga jenneeti manni irratti ijaaramuu qabu bu'uura kana kan gitudha. Fakkeenyaaf bu'uura konkiriitiidhaan bu'ee jiru simintoodhaan dhagaadhaan bu'uura bu'ee jiru irratti mana dhoqqeedhaan irratti ijaarani yookiin immoo baalaan irratti ijaarani. Dhoqqeen illee haa ta'u baalaan irratti ijaaramu konkiriitii irratti dhagaa guddaa irratti dhagaa simintoo wal fudhatee wal dhunatee bu'uura buufame irratti baalaan mana ijaaruun hin danda'amu. Hingitu. Kanaatiif bu'uura konkiriitii irratti
dhagaa daggalaan ijaaramuu hin dandeenyu, bu'uura konkiriitii irratti shambaqqoodhaan ijaaruu hin dandeenyu, bu'uura konkiriitii irratti baalaan ijaaruu hin dandeenyu. Yoo dubbichi kana ta'e bara Isaayyaas keessa mana onarraa gara mana diigameetti, mana diigamarraa deebi'anii dunkaana buufachuutti, dunkaana buufachuurraa gara mana ijaarrachuutti, mana ijaarrachuurraa immoo gara waaqa haaraaf lafa haaraatti darbuun ta'e jechuudha. Kanaatiif mee of haa laallumee ijaarsi jireenyi keenyaa dhibbantaa meeqatu onaadha? Dhibbantaa meeqa keenyatu diigamaadha? Namoota meeqatu jireenya fuuraa keenyatti dhibbantaa meeqatu dunkaana keessa jiraanna? Namoota meeqatu immoo mana ijaarrannee waaqa haaraaf lafa haaraa eeggataa jirra? Dhibbantaa isaa kana waaqatu beeka, anin beeku, isinis beeku hin dandeessan. Garuu konfirmii waan gochuu barbaadu, waan isinii cimsuu barbaadu, namoonni mana onaa keessa jirru jira, namoonni mana inni irratti diigameeru jira gama fuuraan, namoonni dunkaana jireenya dunkaanaa keessa jiraa jira nama biyya lafaa kana keessatti gama fuuraan, akkasumas immoo gama afuuraan mana ijaarranne sirriitti kiristaanummaan nu galee, haqichi keessa jiru nu galee, abdiidhaa waaqaaraaf lafaaraa kan eeggannu jiraachuutti hin dandeenya. Ijaarsichi yoo cimaa ta'uudhaa baate qilleensa hawaasaa irraa hafuu hin danda'u, qilleensa siyaasaa irraa hafuu hin danda'u, qilleensa ammayyummaa irraa hafuu hin danda'u, qilleensa qaroominaa irraa hafuu hin danda'u, qilleensa falaasamaa irraa hafuu hin danda'u, qilleensa ilaalcha addunyaa kanarraa hafuu hin danda'u. Kanaaf sabni Waaqayyoo mee kottaa abannee of haa laallu. Hundeen keenya raajotaaf ergamoota. Bu'uura kana Waaqayyootu buuse, bu'uura gara biraa buusuu hin dandeenyu. Bu'uura kana irratti immoo ijaaramuudhaatii fi bu'uura kana kan gitu jireenya keenya ijaarrachuun dirqama keenya ta'a. Mana ijaarsa badetti qilleensi hin komatamu. Isa dhageenye Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Gooftaa keenyaaf abbaa keenyaa galanni siif haa ta'u. Sagalee kee waan nutti dubbatteef. Mana hafuura keenyaa ijaarrannee biyya lafaa kana keessatti jireenya hinjifannoodhaan akka jiraannuuf ati nu gargaari. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen.